Biyya seenaa qabdu qabna feenaan kottonu daawwadhu haranna boollu qeen jira dhufnaan achi nagaafadhu. Biyya seenaa qabdu qabna feenaan kottonu daawwadhu dhaloo mannaan jira dhufu feenaan achi nagaafadhu. Hayyuu seenaas baay'ee qabna feenaan kotturra baaradhu karaa qofaa si rakkisa dhufuuf tajaajila yaabadhu. Biyya seenaa qabdu qabna feenaan kottonu daawwadhu baalee roobeen jira dhufu feenaan achi nagaafadhu. Saweena irraa dhaqii gaggaafadhu gaara goone biyya qabsoof qabsaa hoota qabda itti moole. Hawwo dhaqii qeerroo gaggaafadhu laada moone biyya qabsoof qabsaa hoota qabda itti moole. Hadaa dhaqii seenaa gaggaafadhu mukutaa rasaan dhiiga kennaan cuumichatanii wayyaasaan. Biyya seenaa qabdu qabna feenaan kottonu daawwadhu araat kiiloo jira dhufu feenaan achi nagaafadhu. Biyya seenaa qabdu qabna feenaan kottonu daawwadhu arsiisi komandoon jira dhufnaan achi nagaafadhu. Biyya seenaa qabdu qabna feenaan kottonu daawwadhu macaafitu lamaan jira dhufnaan achi nagaafadhu. Biyya seenaa qabdu qabna feenaan kottonu daawwadhu harargee gaara mul'atan jira.